وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أستاذ رياض، أستاذ عثمان، دكتور أحمد أبو صبر الدين، أورومو جل جرتن، تحية عسكرية. تحية. الله أكبر. أكبر. Jirtu akkam? Shabakan na rakkise baay'ee, shabakan na rakkise. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jirra kun, alhamdulillah. Inshallah. Mee ol siqaa xiqqoo, teessoo san ol kaasaa xiqqoo tokko. Ilaa gararran ka'u bes. Waa irra kaayaa, waa irra kaayaa, mana akka tiraasaa illee. Eessa jiran jedhaa tabbas. As jenne wallahi. Ol kaasaa xiqqoo nu kaasaa. Akkanuma yoo ol ka'e malee si ol kaasa. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abu Mus'ab naa walitti hidhannaa qabna. Ani dhugaadha, madaan kiyyaa fi namni martuu hin madaafama. Akka waan adda jechuullee hin danda'a, garuu anaaf adda, kan nama maraatu adda ta'uu danda'a. Guyyaa isaan qabamanillee waan isaan jedhanillee hin yaadattanii, garuu garama keessatti post godhe malee ani Facebook irratti illee maxxansine waa hedduu, waan akkaataa isaan waan isaan dubbatanii gaafsan dubbatan ta dhiyoo tanaati. Abu Musaabiin amma hin beeku, ani waggaa 20n dura beeka. Gaafsan anillee ijoollee, isaanillee ijoollee. Feesbuuka gubbatti hin beeku, lafarratti beeka. Nama ijoollummaa isaatiin hawwiin isaa bara akka yaadadhutti alfeen waa bara 2000 jedhan, waggaa 15 har'aana fakkaatti. Achi durallee hin beekaa. Waggaa 15 har'aati istiraahaa wayiitti Riyaaditti walitti qabamnee, akka itti garaan isaa gubatu, akka waan inni dubbatu waan godhu wallaalee, hawwiin inni biyya tanaaf qabu afaan Arabaatiin yoo dabarsee inni dubbatee wal barannee illee, Riyaaditti illee wal barannee, lafarratti beeka jechuudha. Lafarratti beeka, nama akkamii akka Abuu Musaab ta'e qaaman beeka, osoo Feesbuukni hin dhufin duratti beeka. Tarii gaafa lammataa gaafa argee jedhellee wal barannee, tahiyyaa isaanii ta ammoo ta guyyaa walloo san akka waan isiin na kaafte ta'anillee, mallattoo san Kamisee dhaqee, gaafa Kamisee dhaqu sima mul'ise, nama quuqama saba kana, raajee saba kanaa, waa hunda dalagaa ture. Waa baay'een garaa nama nyaata Abu Musaab. Dhugaa Rabbiitti ta akiraa ta boodaa tana waan kiyya dubbataa akka turanillee, akka waliin haasayaa turrellee beeka. Amma asitti rasmiyya wanni isin beeksisuu barbaadu, dheengadda akka tasaa Shaashamannee dhufee, garuu isaan qunnamuullee osoo yaadu, isaan dura mucaan isaaniin argee, Ahmad Bosona Baale jedhee takkamaan na argee, walitti dhufnee, mufaaja'aa akka isin jettan kana natti taate. Niyyaa garaawaa takka hin qabu, niyyadhee hin qabu. Tasa walitti dhufnee wal dubbifnee addaan deemne. Haga addaan deemne ammoo sila maal godhuu qabaanii ka jedhu qalbii tiyya keessa yaadee, achi qabee as qabee, wanni silaa obboleessi obboleessaa ta'u maal godhuufii qabaa? Jarana birrii wahii barbaadee kennuufi, birriilleen bakka naan geettu, maal kennuuf Abu Mus'abii kana ka jedhu qalbii keessa yaase. Akkuma isin yaadattan rasmiyyan jechuu, waan kana ammoo qoosaf hin jedhu, dhugaaf jedha. Takki ammoo adaba arsiisanilleef hin jedhu. Mucayyoo ufii qabu xiqqoo hin beeytanii, ijoollee suuraa lama kaasan, yoo ilma Rabbi na dide wanni galata galchuuf hin qabu, ilmoo tiyyan kennaafi ka jedhu barreesse. Bilbilalleen dhabe. Ammallee rasmiyyan akkatti jechuu, wannan silaa badhaasun ilmoo qabaa, ilmoo gaafa inni gahe haa taatu. Dhufaniillee arganii maqaan isii Amiiraa Ahmad Bosona Baaleeti. Xiqqoo irra guddattullee haa taatu haa'ima eeggatu. Kunoo intala tiyya kenneefii jira asitti isinii ibsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allahu Akbar. Masha Allah. Allahu Akbar. Ana isintu du'aa'ii godha kan ustaaza kiyya ishee du'aa. Abu Sabraddiin. Yoo gammade hin danda'u wallahi. Yoo gammade waan danda'u dubbadhe. Hin danda'u yoo gammade. Allahu Jedhame xiqqoo jedha. Ustaz Ahmad silaa du'aa'ii godhanii Abu Khalid ifaa dudoo na buusurra inshallah. An du'aa'ii godhe jennaan inshallah gammachuun itti fufuun nan ibsu carraa egaa wal kabajuu kana islaamumaan nu barsiise inshallah. Isaan du'aa'ii haa nu godhanii nuti silaa mana keenya jirra. Ilmi mana abbaa jiru gaa ergannaan isaa tamaami inshallah kabajamtoota ustaazota keenyaa du'aa'ii haa nu godhanii itti fufa. Jed Abu Khalid magaalaa ati deemte. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله ثم الحمد لله حمدا كثيرا كما قال عز وجل لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الردي بين ملين الحمد لله رب العالمين جت بربادة. أستاذ خيني أبو مصعبين duratti baga rabbi isin faahe, baga rabbi isin baase, baga rabbi isin galche, baga rabbi wal nu garsiiseen jechuu barbaada. Du'aa'ii Dr. Ahmadii godhuudhaafi miti an isaaniin baasuudhaafi yookaan hawaasaa godhuudhaafi miti durtee du'aa'iin godhu ilma keessan xiqqashaadha insha Allahu ta'ala. Wallahi Abu Mus'ab arguun kaa hedduu takka nu gammachiifte waan silaa seenaa jabduu takka nu taate hammi isaan achi bulan sunuu nuti sababaa seenaa nu taateef guddoo qabdi keessatti nu dhukkubsite. Markaza irra barsiifnu tokko irratti guyyaa takka dhufanii hagam ozoon turin achirraa isaan nu biraa dhabamanii odoo nuti bakka kanaa illee isaan arganne jennu isaan ni beekanii markaza Imoo tokko irratti nama bakka hedduun barbaannu asirratti arganne jennee gaafa isaan markaza keenya irra dhufanii sagantaa tokko irratti nu wajji hirmaatan hedduu gammannee gamanaan deebi'anii yoo jedhan qalbiin teenna nu cabde. Alhamdulillahi rabbil alamin gaa rabbiin naman gatu baga rabbii isin baase baga rabbi nagaan ahlii keessanii fi biyya teessanii fi balada keessanitti illee isin galcheen isinin jedha ustaaza kiyya qaali. Ammallee rabbiin tika ofii jalatti isin haa horatu. Ooluu isaa rabbi isinirra haa qabu hamtuu isinit deemtu ta isiniif deemtu hunda rabbi isinirraa haa dachaasuu isinin jechuu barbaada gaa insha Allah. Abbootii tiyya dura taa'eetis dubbachuun hedduu takkanatti ulfaata. Hammanuma jedhame insha Allah du'aa'iin teessanii du'aa'ii nu godha. Wallahi Dr. Ahmadiin wanni nuti jennu yoo jiraate wanni an jedhu yoo jiraate kaznaa rabbi ufii kaa'ee bakka jiru rabbi si haa waffaquun jedhan. Kaznaa isaa rabbitu namaa bana. Wanni namni waan kennu dhabeetiniin lubbuu ilma namaa namaa kenne duuba tanarra jabduudhaan jirtu. Rabbiin kaznaa isaan maltu tasiin maltu tasi fayyaddu duniyattii fi akhiratti illee rabbi si haa banuun jedhan. Waan ati niyyatin ta khayrii qabdu waan isin niyyatin ta khayrii qabdu waan isaan hin herreegin gama khayrii qabu rabbi isin haa waffaqu. Ammallee tana daran rabbi isin haa gammachiisu nullee gammachiiftanii hawaasa keenya gammachiiftanii. Wallahi duniyatti illee akhiratti illee rabbi isin hin salphisin. Duniyatti illee akhiratti illee rabbi isin hin xiqqeessin. Duniyatti illee akhiratti illee rabbi fatihaa isin hin godhin. Aboo waan isin hin niyyatin tajannatatti isin geessitu duniyaa tanarratti rabbi isinii haa fidu. Waan isin hin niyyatin tajannata isin geessitu tahulaa jannataa isinii saayitu rabbiin duniyaa tanarratti isin haa agarsiisu. Akka nu gammachiiftan kanatti rabbii duniyaa tanarratti isin haa gammachiisu. Milkiidhaan rabbi isin haa galchu. Ilmoo namaa kennuu wallaahi wallaahi yoomi. Waan tabaami akkatti ol fuudhanii namaa kennuun nama hundaafis hin kennanii. Waan ofii jaalate Rabbi isinii haa kennu. Dr. Ahmadi kennu waan ofii jaalate Khaliqni uf biraa isinii haa kennu. Hunda keessan bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiisu. Yaadaa fi muraada keessanillee Rabbi isinii haa guutu. Abboo hamtuun deemtu hunda Rabbi isin jalaa haa dha'u. Abu Musaabii keenyaa fi warra keenya ka biyya jiran hunda isinis bakka jirtanitti Rabbi hamtuu isinit deemtu isinirraa haa deebisu. Gufuu fi gufaata isinit deemu Rabbi najaa isin haa baasu. Amma achillee wanni isin barbaade hin milkaa'in, tana achittillee wanni isinitti haajame Rabbi hin milkeessin. Nama akka malee isinit deemu akka malee Rabbi isa haa godhu. Namni caalima keenyatti mil'ate, namni caalima keenyaatti ilaale, mawtul caalimi mawtul caalami jaan. Dhabuun caalima keenyaa aalama dhabuudha, nama tokko dhabuudha miti. Nuti gaafa Ustaaz Mus'ab hin dhabne, ustaaza tokkocha hin dhabne, akka waan aalama dhabneetti rakkanne, akka waan aalama dhabneetti qalbiin teennan nu yaaddawaa turte. Baga Rabbi nu gammachiise. Amma achillee waan nu yaachisaa Rabbi nutti hin fidinii, waan nu gammachiisaa Rabbi nu haa fidu isiniin jedha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دعاء تيسن يعني جرمنا خنناني نغا كان دبده بابا يا sheeriyaadiin Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Ammallee nu jiraadha. Amiin, amiin. Nu jiraadha. Ija isin laalte balaan haa laaltu. Rabbi isinirraa nu haa qabu hunda keessanuu. Wallahi nu jiraadhaan isiniin jedha. Aguma kana yoo dubbattanii gahamee isin biran dabru itti fufaasi. Ulfaadhaa, galatooma, jazakallahu khairan. Isin deebisaa mee namaa carraa kenna inshallah. Ulfaadhaa, shee Abu Khalid kiyya galatoomaa jedha inshallah. Usmaan anaa dhufu jedhi kaa sheekaan sii keeti situ dabarsee fi Shee Ahmed, ulfaadhu, galatoom. Diin Rabbii kabajjite, diinii Rabbi keetee si haa kabajju. Ilmaan tanteetii Rabbiin diinii haa kennu. Diinii ulfeessite, diinii ol fuute, ol fuudhan mudhadhu, karaa mudhatte siin jedhaan tanuma jedha. Taan garaa itti deebi amma jedhe. Usmaan keeti sagantaan dhiifama asli ergadhu, yeroo tokko dubbistee baata lama sagantaan. Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dura ustaaza kee yani walaloo afaan lamaa takkaan anaa galuun isiniin jedha. Waan jettu walaloon xiyyaara. Qalbitu nu cabe gaafa isin qabamtan, gurmuun nu hirdhate gaafa isin dhabamtan, eentu sabaaf dubbataa akka keessanitti, baga nagaan galtan biyya teessanitti isiniin jedha. Baga nagaan nu galtanii. Onni irraa isin jaalachuu gaafa isin qabamtanii hubanne. Alhamdulillahi, namatu waan jedhe duula deemee namichi sodaattu baga deeme, baga duule, bagan oolini, baga gale, bagan du'inii jedhe. Waan argee, waan dhiirti silaa agartu argeeti. Baga qabamtanillee, baga nama hedduu achi keessatti dhabnee, baga nagaan nu galtanillee. Waan biraa waan jedhullee guddoo hin qabu. Ta biraa, obboleeyyan keennaa warri asirratti waliin rakkataa turre, dhoffataa turre, nu harkaa wanni marri gadi baate osoo silaa akka kennaati. Osoo qabamuu keessanuu isin hin dhagahin silaa baatan hin danda'amne. Wannuma Rabbi taasiseetu ta'a. Waa hunduu namuu haga danda'u waan danda'u yaale. Ta biraati, sagantaa ustaaz himatu harkaa qaba. Mawdu'a jirus waan jiru isaanumatu nu beeksisa. Ummata keenya warra asirratti isinii booyaa ture, isinii du'aayii godhaa ture, waan danda'u cufaan isin bira dhaabachuu fi waan danda'u ta'aa ture hunda ustaaziin hin beekan waan ta'eef isaan dura waan dubbadhu hin qabu. Kanuma jedhaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi. Jazakallah khair. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Amaan Rabbi Usmaan kee Rabbiin waan hawwitan mara Rabbi isinii haa guutu. Asladdiin. Abbaa Leencaa. Asli. Oh, Zayyari kaa sheeka. Asbayi sheeka zayyari lamaa dhokattare. Ustaaza, welcome, baga nagayaan galtanii, baga nagayaan deebitan, baga nagayaan dhuftan jenneerra. حياكم الله حبيبي والله، جزاكم الله. Abbaa Simbaatu Asraddiin. In saalfadhaa baraan nama sheekkotaaroo dhaabbachuu. Noodite manatti fudhatu ba'a. Wallahi baga nagayaan baatan, baga asiin nu eeydan, homaa adraakum, baga jiraattan. Wallahi jiraachuu waan guddaadha. Baay'ee isin yaadne, dhugaa rabbiitti. Namni jiru waa hunda argaa. Baga qabamtanillee, baga baatanillee, dukkanni hin bariine hin jiru. Ummata kee, ummata ofiitiif waan hunda arguun badhaafamuudha. Baga rabbi isin jiraachise, baga nagayaan biyya keessanii galtan, baga ummata keessanitti makamtan. Haalli gaarii namaa. Amiin. Jazakallah khair. Ulfaadhu, guddadhu, aslii keenya. Rabbii waan ati yaadde rabbi sii haa guutu. Toltuu sii haa gammadan akka ati isaanii gammaddeen. Sagantaan jiru gabaabsineetuma, namni hedduutu seenee dubbisuu barbaada. Odoo namni kun hin hir'atin ammoo hawaasa keenyaa dhaamsallee waan qabnuuf, odoo Abu Sabraddiin faallee nu biraa hin bahin, sagantaa wayiillee jira jedhanii sanii fi namni nu harkaa wanna jechuu danda'a insha Allah. Haqiiqaa Abu Musa'ab qabamuudhaan hawaasni bakka kana jiru baay'eetu qaba. Wanni an jedhee ibsu afaantu na hanqata. Illee gadi buune, Dr. Ahmad Bosona Baaleetiin wal qunnamne, isiniinillee har'a wal qunnamne, saba keenya kan jara jiruunillee wal qunnamne. Biyya Alhamdulillah. Rabbi nu argisiise. Baga Rabbiin adda wal nu argisiise. Alhamdulillahi rabbil alamin. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Rabbiin isin baase. وما أدراك، وما أدراك، وما أدراك. أنا أقل بقى أقل. الله خيرا والله. Oromiyaa jirra. Baga Rabbi nagaan isin baase, baga Rabbi nagaan isin baase. Amiin, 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 amiin. Baga nagaan nu eeyda wallahi, alhamdulillah. Aga qormaatamtan Rabbiin ka kaffaaraa isinii haa godhu. Aga dhakaa irra bultan, aga feestaalii uffattan, aga jinqamtan, aga Alhamdulillah. Qormaataan miti, waan basiidha. Alhamdulillahi rabbil alamin. As Alhamdulillah. jenne kun wallahi, jazakumullah, baga nagaa hammara keessan walitti rabbiin nu baase wallahi. Ka daarul aakiraa deemellee rabbi haa araaramuuf. Amin, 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 amin. Abu Yahya naa fida ijoollee. Abu Yahya maal ta'e? Ajiib. Sabboontu Oromoo inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya, rabbiin kenna adda wanni isin waamaarruuf, wanni surprise qabna jenneef illee, gaafa isaan biyya galanii qalbiin hima duuban nu gammadde, naasuun biraa nu keessa bulte. Walaakin dubbiin ijaan nama seenti jetti Oromoon. Adda waan bakka sanii baan na fakkaatee imimmaan na keessaa bu'e. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Allahu akbar. الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. حياكم الله، حياكم الله، جزاكم الله. أبا صبر الدين، حياكم الله. Sagaleen keessa mana hidhatti natti dhufaa turte baay'ee keessa wallahi. وصلت عندي أصواتكم والله. الحمد لله، الحمد لله. Baga Rabbiin nagaan isaa wal barsiise. Baga nagaan nu dhufte, anaa ustaadha Inikaan inshallah. Ana, galatoomaa wallahi. Sagantaa keessan eegaa ture. Baga Rabbiin nagaa walitti. آمين آمين والله، آمين آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. ما شاء الله. Mee akkam nagaa? أيوه. Afiyaan keessan akkam? بابا. جزاكم الله خيرا. Sagantaa simannaa akkuma jalqabaniin waan sagantaalee qabaniif Abu Sabraddiin simannaa fi anaa dhufuulleen teessanii amma daqiiqaa 5 inshallah isin jedhaati. Achirraan itti deebina. Jarinaa lasbaa. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Obboleeyyan kiyya hundi keessanuu, warra jala jirtan, gammachuu ustaaza keenya Abu Mus'ab Rabbiin fedhii isaatiin, dandeettii isaatiin guyyaa har'aa kana man hidhaa san keessaa nu baasee biyyatti nagaa nu galchee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Innamal mu'minuuna ikhwa, tokkummaa gartee Rabbiin nu dhaame, المسلم أخو المسلم كالبنيان يشدكم بعضه بعضا jedhe kama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkana godhani qaama keenya tokkorraa laalataa turre, qaama sadirraa Rabbiin alhamdulillahi jennaan, fedha Rabbii taanaan Rabbiin dandeettii isaatiin, mootummaa isaatiin nagaa mana san keessaa nu baasee, warra achitti hafallee Rabbiin nu haa baasu nagaan biyya. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Wanni nuti jechuu dandeenyu awwalan الحمد لله رب العالمين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. ربي خينا بلدها كم نجا إجا ونقرسي ويا عران تنا أنا قبل أركم وأن قد هذا نقول الدرجة هند غيثنو شير مقدا كوبيليكي مقدا تاب مقدا أن حادثو أغمساقية بكنا قال ندفتي akkasuma keessumoonni Ooroo Dr. Ahmed Bosona Baalee, maashaallah, nama yeroo hedduu fooddaarraa qofa harkaa ture, nama isa biyya galallee carraaqqii bareedaa hawaasaa godhaa jiru, baga Rabbi nagaa wal nu barsiise. Ustaaza keenya Abu Musaaf, baga Rabbi nagaan biyya keetii irratti si galchee, bakka jirtu illee Rabbi si haa tiisu. Hiyyeessi keenyallee du'aa'iin keenyallee mana bana badannee iyyaa turre, har'a immoo nagaa kun Rabbi wal nu deebise. Baga nagaa nu dhufte, an haa dhufu sin jenna. Barakallahu fiik. Mee namni namu nu simannaan simannaa caalimaa, simannaa gartee nama diinii, simannaa gartee obbolummaa, simannaa tokkummaa kan jaalalaa, insha Allah, Abu Musaabiin baga Rabbiin nuu fide. Hundi keenya nu takbiirtaa Allahu akbar jechuu fi alhamdulillah yaa Rabbi maddu qofa Rabbii keenyaaf galata galchuudhaan, insha Allah, wanni arraan tana wanni nuti nurraa eeggamu alhamdulillahi rabbil aalamiin ka Rabbiin nagahaan walitti nu deebise jechuudha, insha Allah. Akkasuma warroottan gartee achi keessatti hafan, dararaan mana hidhaadhaa sun maal akka isiin taate dhandhaman, nama hawaasaaf rakkatuu ture, nama hawaasaaf sagalee ta'uu ture, nama gartee ummata isaatiif hamma dandeettii Rabbi isaa kennetti dubbataa ture, insha Allah, Rabbi biraa taate jennaan wabil qadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, Rabbuma biraa amrii takka dhufti. Rabbiin garuu ammoo amrii san keessaa baasee, alhamdulillah, nagaan biyyatti galchee asitti walakkuun keenya guyyaan irraa kana alhamdulillah, alhamdulillah irra deebinee jennu. جزاك الله خيرا. Ilma silaaka nama gartee caalima dura taa'ee dubbatu miti, baabaa kiyya carraana kanneenaanuma. بارك الله فيك، جزاك الله خيرا، galatooma. جزاك الله خير. Abu Sabraddiin, ulfaadha. Rabbiin ammallee umrii isin haa dheeressu. Itti deebi'ee ammallee Rabbii kenna faarfannaa hundi kenna, warri gastii irraati warri jala jirtanillee. Abu Musaab sheekummaa qofa osoo hin taane jaalatamaa saba kanaati, abbaa saba kanaati, qabsaa saba kanaati. Saba kana osoo addaan hin qoodin gaafa dheengadda kamiseen Walloo dhayamte shamizii isaan uffatanii tanaan duratti Walloo falmataa turan santu naaf dhufe, teennee boonne nama sadihiin bakka tokkotti akka waan nu biraa du'aniiranii. Ammas jireenyi isaan dabarsan jireenya addaati. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii hagana nu argisiise. Rabbiin ammallee haalli isaan keessa jiranis, warri carraa argattanillee du'aayis nu godhaafi. Iddoon jiranii biyya keenya keessa waan jaraa quba qabdanii waan guyyaa kaleessa Shaashamanne irratti ta'amaaru, kaleessa amma manni baankiitiif wanni marti cufamaa ture, haalli jiru amma saala ulfaataadha. Achitti illee akka Rabbiin nu tissu, Rabbiin hatantamaan achi keessaa illee akka nu baasu du'aa hin deeffannu guddaan kana, insha Allah. Asumarraan ansee dargaggeessa keenya ustaaza gaafa ilma gaafa giitee Usmaan anaa dhufuu, sagantaan keessan, insha Allah. Ustaaz kiyya Ahmad Bosona Baalee afoo dubbachuu takka illee tanan eeyyaman hadha. Isaanaa kennaa. Ayyee, tole. Yoo isin walii dabarsitan natti tolana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abu Mus'ab naa walitti hidhannaa qabna. Ani dhugaadha, madaan kiyyaa fi namni martuu hin madaafama.